kun sagale bilisumma oromotim sagaleen bilisummaa oromoo dabbalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloohertzii 1524 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 folakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan oromootiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa oromootiin. Watabajjii 1922 kan biyya keessa kan biyya ala akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota fi daawwattoota keenya kun raadiyoo sagalee bilisummaa oromooti. Sagantaan idilee keenyaarraa kan raadiyoo sagalee bilisummaa oromoorraa isiniif darbu amma jalqabeera. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turaan affeerraa keenyadha. Sagantaaliin har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Jalqabarratti ajjeechaan jumlaa guyyaa saafaadhaan lammiilee Oromiyaa irratti xiyyeeffate humnoota mootummaatiin raawwataa jiru rakkoo Oromiyaa fi guutummaa biyyattii keessa daraanuu hammeessa. Kun ijoo dubbii adda bilisummaa Oromooti. Oduutti aanee isiniif dhiyaata. Gambeellattis Walloottis kan raawwatame dugugaa sanyii yookiin jeenosaayidiidha. Mata duree kana jalatti immoo barruun dhiyaatu qophii keenya isa xumuraa ta'a. Maarree hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya. Amma kallattumaan gara oduutti isin ceesifna. Irra deebuudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu har'aa kan isin dhageessu'an Waaqoon Oleeti. Ajjeechaan jumlaa guyyaa saafaan lammiilee Oromoo irratti xiyyeeffate humnoota mootummaan raawwatamaa jiru rakkoo Oromiyaa fi guutuu biyyattii keessa jiru daraayyoo hammeesse malee furmaata fiduu akka hin qabne adda bilisummaa Oromoo hubachiise. Adda bilisummaa Oromoo kana kan hubachiise dhumaatii jumlaa Gambeellaa keessatti ta'aa jiruu fi kan godina Walloo keessatti amma dura raawwatamee fi dhugaan isaa reefi ifa bahee ragaan mul'ate irratti hundaa'uudhaan ijoo dubbii uumama baase keessatti. Adda bilisummaa Oromoo dhumaatii suukaneessaa naannoo Gambeellaa fi guutuu Oromiyaa keessatti ilmaan Oromoo irratti raawwatamee fi raawwatamaa jiru gadi jabeessee balaaleffatee jira ijoo dubbii kanaan. Dhaggeeffattoota keenya guutummaa ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo kana oduutti aansinee isiniif dhiyeessina. Hidhattoonni mootummaa bilxiginnaa gara laafinna hin qabne obboleessa Jaallammii Beenyaa dargaggoo hundaa ol beenyaa haala nama gaddisiisuun magaalaa Naqamtee keessatti ajjeesan. Obboleessa Qondaala Adda Bilisummaa Oromoo kan waggoota 2 mana hidhaa keessatti hiraaraa jiru Jaallammii Beenyaa kan ta'e dargaggoo hundaa ol beenyaa badii tokkoon malatti waxabajjii 17/2022 jimaata darbe magaalaa Naqamteetti hidhattoota mootummaan ajjeefamuu isaa oduun amma bahe ifa godha. Poolisoonnii fi kaabineen mootummaa bilxiginnaa ammaaf maqaan adda hin bahin kaleessa galgala dargaggoo hundaa ol beenyaa rasaasa itti roobsuun erga ajjeesanii booda hospitaala magaalaa Naqamteetti geessanii gatuu oduun kun ni hubachiisa. Reefi dargaggoo kana hordoffii sabboontotaan akka argames gabaafameera. Dargaggoo hundaa ol beenyaa qormaata xumuraaf dhiyaachuuf of qopheessaa jiraachuu kan himan maddeen mucaa ola deemaa karatti hambisan jechuun diinummaa sirna kana uummanni hadheeffachuu addeessan. Obboleessa hundaa ol beenyaa kan ta'e Qondaalli Adda Bilisummaa Oromoo Jaallammii Beenyaa badii takkaan malatti erga waggoota 2 manneen hidhaa sirna bilxiginnaa adda addaa keessatti hidhame kan hiraaraa jiru yoo ta'u yeroo ammaa mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Burraayyuutti argama.
أريسا هدافي قدران قام بيا بلچا وفين جرون سرن بلتقنان ماتي أوبو بينيا رجيسي فمي حالان قدسي ساتاو كاني من جراتو نينانو كنو أما أمو مچا أولا ديما درققو هنداول بينيا رساسي تروبساني أجيسان جيچون حميني سرن بلتقنان دوبتاني رو غما بران قدين واللق غالطا ونا آيرا قلسو غندلالو سيچ جرمو كيسد تتبنا براتا كتا تربفا محمد لميسا جرمو هداتو تمو تما بلتقنان اكا جيفام ادون ارغن نيبسا براتا كنفانا كنن مكان همبرامين اجيفام برون اكا جران اللي دوبة تما جرا وطبجين قدشان قيان هندفا مساقلي بلسو ما ارومو وقا صدومي ارففان اكا دنيا تي وطبجي قدسدت كمالما فدق دميلما كاليسا كبجمي قيان هندفا مساقلي بلسو ما ارومو وقا صدومي ارففا وطبجي قدشان كم براكنا كمالما فدق دميلما تورا زوميتين كاليسا كبجمي كانا كنكو بيسي كورين ساقلي بلسو ما ارومو ادل الدنيا اوقاتو سرنا كان ارتي هيدوري اد بلسو ما ارومو جال داود افسا ارقماني رو كان ماليس جال أباج آلا لتا الدبلتي هوغنوني كوندالوني في ميسينسوني الدبلسو مورمو أكسوماس ديگرتوني دابيجا قولتو الدنيا الرجران كرازو ميتين كودر را فلتاني رو سرني أيانا هندي فما سغلي بلسو مورمو وغا سردو ميار ففاكون إبا منغدو تان كان إغلي وغاتو فارون ألابا أورمو فارفتامي يادنو سموس وريغم توتا أورمو فتاسي فاميرا سغلي بلسو مورمو أكاميتين أكا هندي فاميك أودا إنك أفسو بلسو مورمو كاند بلسو مورمو ندور فمو كيس ستكين ددالي إسامودة تان يوكان بو آبي سغلي مكون كيس دربي أسغي كيس سافي ألاتي هجيلي هجيتامن إراتي هايدورين أد بلسو مورمو جال داو ديب سادة بلتي نمو ta addaddan FC lata mejra waltaji kanarati wellisan romo be kama fi jalataman artist jal kadir said argamudan hirmatto ta kambwar sayoto sagaleblu summa romo jabe sofis kumachi dinagde tasfa mera sagantan kun faru alaba romo dagesisun milki fi injifannon tumrame اجفتو تكينيا سغنتالي كينيا فول دراكي ستي سرنا كباجكانا كان الالون غباسالي كامن اول درادو بان كنسيني ديسنو تو اسمان اسم بيكسسنا كاب اوروميا اولو اون دوا چفاتي اجي چان جملا راواتمي هيدات تو تموتو ماتين تو كومشيني مرگو تنموما اتيوبيا افسي كوميشنين مرغو تنمو ما ايتيوبيا فيديو اجيتشا جملا مولسو تيبن ميديا لي حواسا رت گدي فاميلالچسون ابسكلي سباسين قرنونغو تون تاسفمي اتگافتو مانجراچو اككو ارديبين گافتيرا فيديو تيبكنا ميديا لي حواسو مارت قودا ماجرو كنمون وفته سيبيلي وفتن باين كونكولاتا ايررا ريبما ارگبو فمنين بودا جملا رساسا يو اجيفمن اگر سيسو قرچويسا ابسكلي سباسين كنو بچيزي كوميشنين مرغو تنمو ايتيوبيا كامولين نغينيا موتوما نموت غر سودوماتان كنن ميسنسوتا اباو شاني ايتينجيدمان كونكولاتا في انسا لمت في اني جيسو جملا دارساسان تومانيا كاجيسن اوديفانو سساب دين برغير جدا فيديو ميديا حواسرا نانو كنيرتي همنون هيدتن كن غرينيساني اربي غوراچ ماتت مرتني مولتن هنديرويسان امته سيبيل كنت دوكاسن اجيسن مولسانيرو اجيفتو تكينيا كبجمو في جالتمو سغلي بلسو ما اورمو سغنتا فان اورمو را ادونا طاف قبني دي ان كانو مان غول بميجرا كوبي ليكينا فان فانا بوا Jumla guyya saafat an lammile oromo ratit iye fate umno tamotumma tirra wata majiru rakko oromia fi gutumma bi yetti kessa daranu hammesa. Ijodu biadabli summa. Nawa italola kaba bi yetti tige gesa turet abu nararati fulle fatu himajru kanati oromia fi umma toromo ratti ifatti dula lola luma hinkamne lapsut an ajjecha sukanne sa akapsisa jira. Umnoni warana fi tika sirnicha akkasuma sidato nifano fi milishan nanno amara lammile oromo me shamale yir ratti fulle fatun
bakkota hedduutti ajjecha jumulaa lammiilee irratti raawwataa jiraachuu kan Gambeellaatti mul'ate ragaadha. Kanatti dabalee humnoonni mootummaan bobbaafaman kunneen lola waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota hidhannoon sirnicha dura dhaabbatan kunneen biroo waliin geggeessaniin uummata siivilii irratti haaloo ba'uuf wayita guyyaa saafaan lammiilee Oromoo sanyummaan adda fo'anii rashanan qabeenya isaanii ibiddaan gubanii fi saaman addunyaan argaa jira. Lola waraanni bilisummaa Oromoo fi qabsaa'onni Gambeellaa waloon waraana mootummaa irratti geggeessan jedhaman booda humnoonni mootummaa Waxabajji Jaha bara 2014 yookaan Waxabajji 13 bara 2022 bulchiinsa mootummaa naannoo Gambeellaatti humnoonni hidhattoota naannoo Gambeellaa duula sanyummaa adda fo'anii Oromoota irratti xiyyeeffatuudhaan bananii lammiilee Oromoo hedduu ajjeesanii jiru. Humnoonni mootummaan bobbaafaman dargaggoota Oromoo guyyaa saafaadhaan rasaasaan reebanii wayita ajjeesan viidiyoon tibbana ba'e ifatti argisiisa. Akkasuma kaaba Oromiyaa naannoo Arxummaa Furseetti hidhattoonni faannoo mootummaa naannoo Amaaraatiin deeggaraban lammiilee Oromoo konkolaataa irraa buusanii wayita rasaasa itti roobsuun jumulaan fixan argisiifamaa ture waliin wal fakkaata. Addi bilisummaa Oromoo dhumaatii suukkanneessaa naannoo Gambeellaa fi Oromiyaa bakkoota hedduutti bifa ifaa fi dhoksaa ta'een ilmaan Oromoo irratti raawwatamu kana gadi jabeessee balaaleffata. Dhumaatiin suukkanneessaan bifuma walfakkaataan kaaba Oromiyaa Walloo Arxummaa Furseetti, dhiha Oromiyaa Horroo Guduruu Wallaggaattii fi kibba Oromiyaa Gujiitti dhaqqabe dabalatee Oromiyaa bakkoota hedduutti humnootuma mootummaa kan nageenya lammiileef wabii ta'uun irraa eegamuun irra deddeebiin raawwatamaa jira. Duula murna bilxiginnaatiin ifatti Oromoo irratti labsameen dhumaatii suukkanneessaan geessifamaa jiru kun rakkoolee walxaxoo Oromiyaa keessaa fi guutuu Itoophiyaa keessaa daranuu hammeessuun gaagaama caalutti oofa malee furmaata hin ta'u. Dhumaatii suukkanneessaa biyyattii bakkoota hedduutti keessumaa uummata Oromoo irratti xiyyeeffatee humnoota mootummaan bobbaaseen raawwatamaa jiru kanaaf deebiisaan gama mootummaatti laatamu ammoo sirnichi lubbuu lammiileef kabajaa fi naasuu tokkollee akka hin qabne kan ifatti argisiisedha. Dhumaatii suukkanneessaa sabummaa bu'uura godhachuun uummata Oromoo irra geessifamaa jiruuf kan itti gaafatamu mootummaa Itoophiyaa aangoo harkaa qabu ta'uu addi bilisummaa Oromoo ammallee hubachiisuu fedha. Waan ta'eef ajjechaan jumulaa guyyaa saafaadhaan sabummaa bu'uureffachuun lammiilee Oromoo irratti geggeeffamaa jiru daddaffiin akka dhaabbatu gaafataa yakki raawwatame qaama walabaan akka qoratamu gaafanna. Yakkamtoonni duguuggii sanyii barbadaa'insaa fi saamicha qabeenyaa uummataa fi kan lammiilee irratti raawwataa fi raawwachiisaa jiran hundi adda ba'anii fi fuula seeraatti akka dhiyaatan lammiileen akka irratti hojjetan. Humnoonni waraanaa fi tikaa biyyattii hundi heeraa fi seera addunyaa kabajuudhaan paartii aangoo irra jiruuf ergamuu dhiisanii aantummaa isaanii uummata isaaniif taasisuun yakka suukkanneessaa raawwataa jiran irraa akka dhaabbatan ammas irra deebiin yaadachiifna. Jeequmsa biyyattii addattis Oromiyaa keessatti bal'inaan deemaa jiru kanaaf furmaanni mootummaan lola dhaabuu labsuun komaandi poostii kaasu akka qabu lammiileen akka dhiibbaa irratti godhan waamicha goona. Hawaasni addunyaa duguuggii sanyii ijaa gurra addunyaa irraa dhokfame mootummaa Itoophiyaatiin uummata Oromoo fi Oromiyaa irratti fuula deeffachuun geggeeffamaa jiru kana daddaffiin dhaabsisuun gaagaama caalu hambisuuf tarkaanfii qabatamaa akka fudhatan addi bilisummaa Oromoo jabeessee gaafata. Addi bilisummaa Oromoo ajjechaa humnoota mootummaatiin raawwatame kanaaf miidhaa dhaqqabeef gadda itti dhagaame ibsataa firaa fi maatii warreen ajjeefamaniif jajjabina hawwa. Maa irrattis uummanni Oromoo dhumaatii suukkanneessaa kallattii adda addaatiin itti aggaamamee deemaa jiru ofirraa qolachuuf wabii nageenyaa isaanii kate mootummaa ce'umsa biyyaalessa naannoo Oromiyaa cimsachuun akka bifa feessisu hundaan of tiksan addi bilisummaa Oromoo hiree kanaan dhaamsa dabarsa. Injifannoo uummata bal'aaf adda bilisummaa Oromoo Waxabajji 13 bara 2022 Finfinnee Oromiyaa.
gambeellattis wallottis kan raawwatame dugugga sanyiiti. Yeroon isaa gargar haa ta'u malee magaalaa Gambeella fi naannoo isheetti akkasumas kaaba Oromiyaa walloo keessatti kan ilmaan Oromoo irratti raawwatame dugugga sanyii yookiin jiinoosaayidiidha. Manni haala nama gaddisiisuun rasaasni akka bokkaa itti roobsame jumlaan rashaname kun lola keessa miti waraanas miti. Ummata siviilii homaatu harkaa hin qabne hirmaannaa siyaasaa keessas hin jirreedha. Waxabajjii 14,222 lammiileen Oromoo magaalaa Gambeella fi naannoo ishee keessa jiraatan hidhattoota mootummaa poolisa humna addaa Gambeella fi caasaa nageenyaa kan gandichaatiin haala sukkaneessan ajjeeffaman. Hidhattoonni mootummaa mana mana irra deemuun warra afaan Oromoo dubbatan adda baasanii ajjeesaa, tumaa fi gocha sukkaneessaa irratti raawwatan. Namoonni kudhanoota hedduudhaan ta'an ajjeeffamuu fi gariin isaanii ammoo reebicha ulfaataa irra ga'een jiruu fi du'a gidduutti akka jiran odeessi Gambeellaa ba'u ni ibsa. Yeroo poolisootni yookiin hidhattoonni mootummaa kallattii qawwee itti qabanii dhala namaa harka qullaa jiru akka bineensaa ajjeesanii fi adamsan ragaan mul'atan ni jiru. Lammiilee Oromoo Gambeellaa keessa baroota dheeraadhaaf hojjetanii of jiraachisanii fi guddina naannoo saniifillee qooda kennaa turan haala nama gaddisiisuun balleessaa tokko maleetti yoo kanaan ajjeefamanii fi gidiraa hammana hin jedhamne yoo irra ga'u haala nama gaddisiisa. Mootummaan qaama hidhate isa loluu malee uummata nagaa dafqee hojjetatee jiraatu waraana bobbaasee fixuun karaa fedheenuu fudhatama hin qabu. Kan Oromoo irratti raawwatame kun yakka waraanati dugugga sanyiiti. Hunda irra gaddisiisa fi ilaaluun illee nama sukkaneessu yakka waraana dugugga sanyii ija addunyaa jalaa dhoksaa Oromoota walloo irratti raawwatame oolee bulee amma ragaan viidiyoo mul'atee fi miidiyaalee hawaasaa gubbaa naannawaa jirudha. Barri dugugga sanyii kun Oromoota walloo irratti raawwatame bara 2021 keessa yeroo mootummaan bilxiginnaa TPLF waliin wal waraanaa turanitti ta'u ragaaleen ba'aa jiran ni mul'isu. Kanneen yakka kana uummata nagaa irratti raawwatanis hidhattoota naannoo Amaaraa garee finxaaleyyii faannoo jedhamanii fi poolisoota humna addaa naannoo Amaaraa yookiin Minilik Birgeed jedhamuun ijaaramanii ta'uun bal'inaan gabaasama jira. Bakki dugugga sanyii kun itti raawwatames godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Dawwaa Caffaatti ta'uunis himamaa jira. Akkaataan itti Oromoota Walloo konkolaataa irraa harcaasanii itti fixan ilaaluun hedduu nama dhukkubsa. Uummanni kun uummata nagaa uleellee of harkaa hin qabne siviilii yookiin meeshaa maleeyyii bifa kanaan fixuun diinummaa sabichaaf qaban mul'isuu irra darbee bineensummaadha. Uummanni dhiigni isaa akka galaanatti lola'e sun uummata garraamii fi qulqulluu turanii. Gambeellattis ta'u Wallootti kana irra darbees akka Oromiyaatti dhumaatiin dhaqqabee fi dhaqqabaa jiru yakka waraana fi dugugga sanyiiti. Uummata nagaa meeshaa homaatu of harkaa hin qabne qaamni mootummaa hidhatee qaawween sosso'u uummata tokko irratti xiyyeeffate bifa kana jumlaan rashanuun yakka waraana fi dugugga sanyii irratti raawwachuudha. Har'asaa ta'u kaleessa Oromiyaa irratti duguuggan sanyii raawwatameera. Dhugaan awwaalame hafuu hin danda'u. Dhugaan uummata kanaa oolee bulus har'a ifa bahee jira. Mootummaan naannolees ta'an kan federaalaa dhumaatii jumlaa Oromoota Walloo fi Gambeellaa keessa jiraatan irratti raawwatameef kallattiin itti gaafatamoodha. Karaa fedheenuu ta'uu yakka kana irraa harki isaanii qulqulluu ta'uu hin danda'u. Waraana poolisas ta'u humni addaa fi caasaaleen nageenya mootummaa kan ijaaru, hidhachiisu, bobbaasuu fi ajaja kennuuf isaan waan ta'eef dugugga sanyii qaamota kanaan lammiilee Oromoo irra ga'eef gaafatamuun isaanii. Qaamni biraan isaan quba itti qaban tokkollee hin jiru, fudhatamas hin argatu. Hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoo, aktivistoonni Oromoo, miidiyaaleen Oromoo fi waliigalatti kanneen uummatichaaf sagalee ta'uun dirqama isaanii ta'uu beekan dhumaatii guutuu Oromiyaa keessatti saba Oromoo irra ga'aa jiru akkuma jirutti ta'ee dugugga sanyii rifachiisa fi
hama gambella keessatti ta'a jiruufi kawallo keessatti ta'e reef mul'ate darbees akka oromiyaatti umaati daqqabaa jiru kana xiyyeeffannoon hawaasa addunyaa qaamota mirga dhala namaaf falman addunyaa kan tokkummaa mootummootaa gamtaa awurooppaa warra mirga dhala namaaf falman kan akka Human Rights Watch, Amnesty International fi kan kana fakkaataniin ga'uun irratti jabaatanii hojjechuu dirqama oromummaati. Miidiyaalee hawaasaa gubbaa naannessanii haasaa yeroo gabaabduu qofa gochuu osoo hin taane yakki kun qulqullaa'ee adda ba'ee ija addunyaa seenuun dhugaan uummata kanaa akka bakka argatuuf sirnaan irratti hojjechuu nu feessisa. Keessumaa hayyoonni aktivistoonni fi miidiyaaleen Oromoo dhimma isaanii fi hojii ijoo godhatanii irratti hojjechuu qabu jenna. Duguuggan sanyii kun ifa ba'ee dhugaan uummatichaa akka mul'atuu fi yakkamtoonni seeratti dhiyaatanii yakka raawwataniif akka itti gaafataman gochuu irratti hundumtuu ga'ee isaa haa ba'atuun dhaamsa keenya. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota fi du'attoota keenya qophii kana qopheessee kan isin dhiyeesse Anshumbura Odaati. Oh my.
لجنين فنن وكانين لنن وكانين قتنن يري جمنا مالي يري مقنا مالي ولفاني ما سنن يري مقنا مالي ولفاني ما سنن Antuk muda kamu, anani bane korsa damu. Ika tu bishani, rafa dogan dabo. Ika gudani yos, oma debing kabo. Jitok tap kita et. Amana manyata Abahak ni jabu Challe sonul fata Iya tabatanit Adda chaked ufne Challe sinu mata Umur tesi jenne Maluma Maluma, Maluma, Ufingale Uma, Maluma, Inyago Maluma, Maluma, Ufingale Uma. Kabajam tota da gifa tota fi dawat tota kenya. Sagantaan keenya harraaf qindeeffanne kanumaan xumurreerra. Sagantaa keenya raadiyoo bilisummaa Oromootiin darbu kan yeroo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaaf nuuf turaa jenna. Injifannoon ummata Oromoof.